Takka aaminuun boodaa kun gad dhaabbadhaa bakka jirtanirraan sosso'inaayii jechuudha gartee ta'a. Kanaaf baatiin baatii i'tikaafaati. Baatii maziida keessa galan. Bukhaariin baabul i'tikaafi fil masaajidi kullihaa. Baaba maziida hunda keessa i'tikaafa taa'uu. Maziinni i'tikaafa daraja qaba jennee itti fe'annu immoo maziida Makkaatii fi kan Madiinaatii fi ka Beeytil Maqdisi ka daraja qaba jennee itti fe'an. Yookiin ammoo maziida jummaan keessa salaatamutti i'tikaafa ta'an. Hadiistichi laa i'tikaafni hin jiru maziida sadeen malee jedhu. حديث لا تشد الريال إلا إلى ثلاثة مساجد فسرما. اعتكافني مزيد سديم لينجير خجو فأنا مزيد خنر خنا درجة قبجاني اتفاق چوني کرتے بان. اعتكافني مزيد عرتنیاتی في اخرام ایشینی في اخرا ودیسی في اخرا گندہ گدیگونی في قدر تیاراتی استقما درجة ولرن قبو جیچ درجة الرقم خميمو خمكاتي يا آخا خطيانو خمدينات خطيانو خبيت المقدس مزيد قرتي أردتنيا رخ درجة قبو مزيد مكاتي چتين دي مجھے چودن تيس مزيد قرتي مدينة رخ خمكات درجة قبو يتي أچتي والفئة چودن تيس والرمان مديناتو جيچو خوري مكة مو خمدينات الر درجة قبجة مدينة دكون دندي وري بيت المقدس وري مكة خبيت المقدس الر درجة قبجة أني أشنا كون دنديان خناف غندخين نواسخين وري اعتكاف غلطني جرتني سنون دينو ناموس يواو أدب اعتكافا إيجتني وني مزيد غلف غرتي وبربادو دافي جتني ما لا يعني وصونو هاسوين سلايس مزيد غيسة تنجي دولي ما لك سنكنا قولي جنة وانا الدنيا أرما قبابني هاسو ملتو قيامات ديبا أولوز وانون ديفتو مزيد غيسة تنجي وانا الدنيا دبچون ملتو قيامات راتكا جا النبي عليه الصلاة والسلام. خناف باتي تنهنگن وافقنا دينگد رمضان دیاتے جن اتیانے تی سینے جن اتیانے کرنن تو کچھ خینجے جن لمان اچھ خینجے تھی حالکن دیدمی صدی گئی سے جر حالکن قری نمہ میک آتی تو اگو عشائی صلاة دی سے دے میں نمہ میک آتی تو سومن یگو در سے نے مرکانی وامبروت رمزید آخا نسلان نجانی osuma ja'amu maziinni kamma isin agartan kana ta'e nurra ciise soomanni ja'an nurra ciise hoo ifii soomanarra ciiseeti nurra ciise ja'a dubbii nama dhibu ifiirra ciisee akka intalti biyya hiituu tana keessa takkaa biyya arsii ja'ammoo maal ja'anii oluma tana ati walii gala jaarsarra humna qabdi lafa darbitee tumtee beektaa yogguurraa quuftee jala garagaltee isa if gubbaa keessee harka qacam gootee uu natti hirmadhaa natti hirmadhaa na jeesee jedha. Irraa quuftee jaarsuma kana namni addaa baasu hin jiru mina harka du'a jetteeti haa. Na harka du'a jetteeti itti iyyitee akka gartee namni isii irraa baasu goote. Akka namni isii irraa baasu. Isirraa baasan moo isarraa baasan? Inni nis caluma jee walillaale haya eega natumaan iyyiin hangana galatoomi jee kanatumaan iyyiin galatoomi jeen ka hanganumaa una sattarte soomana irra ciisanii hawoo soomanni nurra ciise jechuun tuni waan ajaa'ibaati. Soomana taraawii hin qabne, soomana quraana qara'uu hin qabne, soomana zikirii hin qabne, soomana nama hamachuu qabu, soomana nama arrabsuu qabu, soomana nama walitti diruu qabu, soomana ragaa cubbuu qabu, soomana qabeenya namaa saamuu qabu. Soomanumaa beeytee hamma harkaanu qabu. Kanaaf Ani wanni niin dhaammadhu salaata dhiiftanii biraan deeminaa. Jannata mana keeysani, mana keeysaniif dalagachuu jirtan ganda keenya. Mana keeysani, mana ufii namni waan dhiisu. Yoo adaree biyyootii mana tokko qabaate, Adaamaa mana tokko qabaate, Direedawaa mana tokko qabaate, Finfinneedhaa mana tokko qabaate, kireessee yoo jiraate, kiraa neqaa takkaa baatitti, takkaa baatiyyaatti, takkaa amatatti. Ankaadaree kunuunaaf geejee ka Direedawaa kanan dhiisu bololaan. Lameen kunuunaaf dhinaaf geenjuu ka Adaamaa kanaas ittuma shaakala. Ka Finfinneetis waan dhiisu jaluma fiiga. Namni addunyaarra jiru hundi Nabii Rabbi alayhi salaatu wassalaam akkijaan namni uumame hundinuu ibidda keessaayis mana qaba, jannata keessaayis mana qaba. Shimeen shimeedhaa ibidda keessaa mana qaba, jannata keessaa mana qaba. Abdallaa ilma Ubayyiitiis gamasii mana qaba, gamanaayis mana qaba. Haaya keenya kunoo ibidda keessaayis mana qaba, gamanaayis mana qaba. Guyyaan qiyaamaa yogguu ta'u, haadhaa fikaakuka minannaar. Nabii Rabbi alayhi salaatu wassalaam warra bitaachaa, warra taawalaa beeytee maal jette? Biitti mangistiidhaa maqaa maaltu namaa dha'uun nuun gee? Warra bitaachaa, warra taawalaa beeytee kana fuudheeti namni muslimaa ibidda birraa geessee kaa aboo gaaqe'ee tana fudhadhu tan teessannaa fudhadha jeechi as deebi'aa jaan nabiin alayhi salaatu wassalaam. Abbichummaan fedhe jarri armaana taawalaa fannifatee taawalaa suyuutu honka. Tokko jannata keessaa huuralee qaba. Huuralee isaa een dhaale jennaan ahama kanaan dhaal. Karabbii amane kanaan dhaal. Warra sanirraa rabbi nu haa godhu. Warra sanirraa rabbi nu haa godhu. Hoggaan akkana juujaartii tan teebichaan qabdu huuralee Haddoo armarraatiis ni qabda. Ha tokko qabu, ha lama qabu, ha sadii qabu, ha afur qabu jaartii tante afranuu fudhadhu jannata seeni je'aniin. Jaartii tee afranuu fudhadhu jannata seeni sadeenuu lameenuu takkittii tee fudhadhu. Atta addunyaarra jirtu abbaa lama siitti daballa je'aniin lamatti namaa dabalan. Waliin meeqaree huuraleeyniin 72 riwaayaan ta'an 100 riwaayaan ta'an 80 wayii. Kana hunda irra naannawaa guyyaa san maanarra fuutaan hin jirtu ta addunyaarra balaa nama buuftu tun. Wanaza'naa maa fi suduuriin guyyuma gartee isiin jannatatti garagaltee hinaaffaan keessaa baatii jechuudha. Mana keeysan kasalaata yogguunii fi raka'aa tokko ol ka'anii hidhatan taraawiya sumuuna guutuu qara'anii waxi qoniin ta'a jeetta. Haanni ejja, haanni ta'a. Ati sawaabatti akkuma ka ejjuu saniin harkadhe jettaa beektee yaada keetitti. Haazaa hadiisuka. Keeti kun hadiisa kee ajandaa kee. Haani sarmaa dhiiseeti biraa gartee deemaa sawaaba akka uummataan numaan harkadhe jedha. Kunis hin jiru. Nabii Rabbi alayhi salaatu wassalaam Aashaadhaan akka je'eeni. Yaa Aashaa inna umrataki umraan tantee alaa qadri ta'abiki jeen. Oo alaa qadri nafaqatiki jeen. Hanguma waciitti baafte sawaabni umraa tanaa guddoodhaa je'een. Akkana jechuun maal? Hanguma itti laffa'anii khayrii argatanii hanguma itti laffa'an. Hanguma dhaabbanni salaataa dheerate sawaabni guddaadhaa je'an. Nabii Rabbi alayhi salaatu wassalaami. Afdalu salaati dhuulul qiyaami. Caalaan salaataa dhaabbanni dheerachuudhaa je'an. Caalaan salaataa dhaabbanni dheerachuudhaa je'an. Haaya yogguunii fi manni kun mana kan kee haa ta'u taate. Wannummaan namni mana isaa kana itti waa ol guuruu irraa if booda deebi'uuf maali? Kuni gartee gaafiidha gartee tahaa jechuudha. Kanaaf wanni niin isiniidha. Ramadaana hanga hafe kana jabaannee karaa tahajjudaatiin, karaa salaata taraawiyaa galgalaatiin, karaa quraana darsii qara'uutiin, karaa gartee sunnaa salaataa ta zuurii, ta asrii, ta magriibaa hundumaa'u sunnaa haa hordofnuuhi, afaan keenya haa eeggannuuhi, afaan keenya kanaaf ifaatiisinuuhi. Akkuma jalqaba Ramadaanaa wanni irraa soomannu waa lamaa nu hubadhaa jennee tokko nyaataa dhugaatii fi jaartiidha. Kan lammeessaa nama hamachuu fi kijibaa fi Ragaa cubbuutii fi kanarraa soomanuu akkuma jendeessanii lidaa gartee kanaaf amata za'a kanaan hin jiramu hin jiru jechuun gaafi. Amata za'a kanaan hin jiramu hin jiru jechuun gaafi. Kanaaf ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaami kajaan sallu salaata ka salaata almuwadda salaata yogguu salaatan akka salaata nama Rabbi dhaammachuu jiruu tokko salaataa jedha. Akka nama salaata Rabbi dhaammachuu jiruu tokko salaataa hiijaan akkana jechuun akkam salaanni ishaayitanii nama salaatuu deemu tun salaata as boodan salaanne taniin biraa du'uu deemu boo gurri isin dhagiya. Salaanni ishaayitanii nama salaatuu deemu tun as booda salaanni ni salaatu hin jiru du'uufiin deema akkasi salaataa jedhan. Soomanni amma soomanu jirru kun soomana irraa maayyii arma booda kaniin hin soomanne akkasi soomanaa ijaan adeero maali taate akhi baliida namaan ta'in gadigaloo namaan ta'in qabriin na eeggataa beek manni nuti irra jirru jiraachuu teenyu sadi tokko mana addunyaatii zamana xiqqaadha karra teenyu amata 60 70 80 amanni manni lammeessaa kan nuti keessa teenyu laadiidha zamana dheera keessa teenya isiis hanga qiyaamaan dhaabbattutti manni sadeessaa daarul arqam mana zalaalam mana khaalidan mukhalladan fiha mana dawwamaa dawwanfamaa khaalidiina fiha maa daamat issamaawaatu wal ardu harabbiin je jannata keeysaan ba'an hanga dachii samiin aakhiraa san jirtu ibidda keeysaan bahan waan dachii fi samiin achii san jirtuun je rabbiin waan dachiin achiitii fi samiin achii san jirtuun keeysaan bahan je dachiin ammarra jirru tun maramuuf deem samiin nu gubbaa tun maramuuf deem dachiin tun ammoo biddeena tahuu deem dachiin tun hoggaa warri jannataa dura ol seene waan namaan gatteessisan irraa tokko eega qiyaamatti ragaa namarra baate booda eega dirree qiyaamaarra yooma idin tuhaddithu akhbaaraha bianna rabbaka oohaa laha eega haasawa sii geggeessite nama armarratti irratti ajjeese nama armarra zinaa itti dalag farshoo irra dhug siirii irra godh waan gartee shirkii irra dalag eega ragaarra baate boodaayi fuudhamtee jannata dhayxee diggisii isii fi dibichi dachii tanaan dhaabbachuu jiru sanqa qurxummicha sanii wajjin dibicha sanii wajjin biddeena gartee buusaa itti taateeti hoggaa dura warri jannataa ol seenan mee hanga nyaanni dhiyaatu hodhaa jala buusaa ja'aniini nyaanni dhiyaatu waan jiru kaaye wanni bilchaatu waan jiru akkasitti faxaranii jechiitan ta'achiisan dachii urgooytuu jeeban Nabi Ibraahim dachii urgooytuudha dachiin akhiraa dachii maasiyaan qabne addunyaa tanarraa dachiin jannataa eessa jirti yoo ni biyyattee gaafatte maa bayna beeyti wa minbarii rawdatun min riyaadil janna oo kamaa qaala nabi alayhi salaatu wassalaam mana kiyyaa fi minbara kiyya jidduu lafti hangi kuni lafa jannataatii jannatarraa lafa fuudhamtee armoo dhuftee taa'u jirtu yoo ahoo namni yogguu bakkatti sanirra taa'ee du'aa'ii kadhatu lafa jannatarraan taa'ee kadhachuu jiraa jee if hubachuudha qaba. Takkaa'oo bakkatti mana kiyyaatii fi minbara kiyya kana jidduu guyyaa qiyaamaallee hin dhabamtu fuudhamteeti achi naa dhufti. Maa bayna beeyti wa minbarii rawdatun min riyaadil janna caffee caffee jannatarraa taatee gartee jaan. Lidaa gartee kanaaf mana keenyatti haa jabaannu hoggaa soomanni bees rakaa 11 takkaa rakaa 9 takkaa rakaa 7 haa salaannu hin dhiisinaa salaatul leeyli soomana sunnaatiis hin dhiisinaa qaraatii darsii hin dhiisinaa jammaallee hin lakkisinaa muwaafaqaa rabbi nu haa kan amiin jaa muwaafaqaa rabbi nu haa kan yaadaa muraada rabbi nu haa guut yaadaa muraada rabbi nu haa guut ramadaana kana keessa gaa waa hedduu sadaqaa baaftanii jirtanii mara keessa warra waa kannate gurguddoo rabbi isinitti haa kan rabbi isinitti haa kan rabbi isinitti haa kan amiin jaa rizqii gurguddoo rabbi isinitti haa kan rizqii gurguddoo rabbi isinitti haa kan osoon maallaqa du'aa'ii godhutti hin dabar. Yaa biyya teenya mataa kan waan mataan na nyaataa jiru jira, wallah mataan na nyaadhamaa jira, hirribaan dhabaa jira. An ilmi namaa kun akkatti bobba'ee galaa jiru na dhiba dubbiin gariin. Yaa akhi, sila boodanuma duuna akkatti duunuufu. Yaa akhi, biyya tana gartee mootummaa seera gubbaarraa hanga gadii seera gakkannamee seeraanii bobbaanee gartee galaa jirra. Dubbiin gariin nama dhiba. Dhiiroo, eeyyumatti iyyannaa galfanna? Dhiiroo, biyya tana mootummaan numa jirti, mootummaan hin diigamne. Dhiiroo, eenyumatti iyyanna? Dhiiroo, muumicha ministeeraa obbo Abiy Ahmaditti dirmannamu? Dhiiroo, akkam taanaa yaaddoon nu fixe? Wanni yaaddoon nu fixxeefis nama beelti fixaa jirti. Nama beelti fixaa jirti Harargee lachuu. Sababiin isaa jimaa keenya roorrisan. Raayyaa biyya, raayyaa ittisa biyyaatiitu jimaa keenya nurra armaan gaddeemee dhorkaa jira. Gudina Harargee Bahaa aadde Miskiinis nu laalaa jirti. Ordin gartee naannoo Hararii bulchuus nu laalaa jiran. Namni hundinuu nu laalaa jiran. Namni beelaan dhume sagaleen teenyatummaa nu dhageemaa dhibdeeyaa dhiiro. Ayzuuzii meeqaan tamiyyaa dhiiroo bakka tana iyyaa jira. Yaa akhii, wallahi namni beelaan dhumaa jira. Mee maalumaaf akkanatti nu laalan? Akhii, waan biroo dhabnu rabbii keenya armaan harka ol qabu kana maa dadhabdan yaa akhii? Akhii, namni beelaan dhumaa jira. Akhii, bakka tana iyyatti deebisa. Walmaa dhage'uu dhabna akhii, takka magaalaarraa jimaa keenya kana dhiifnee mootummaadhaan nu itti kannaahii furmaata maaliif jechuu ni dhabne. Sagaleen teenyatummaa nu dhage'uu dhabde. Qaamni mootummaadhaa maa jimaa keenya makiinaarraa gataree kophee maarra deema? Qabeenya keenya kanarraa gibira kafalaa jirra. Kanarraa barnoota ijoollee teenya barsiisaa jirra. Maaliif sagaleen teenya tun nu dhage'amaa diddi? Wanni nuti raayyaa ittisa biyyaatii fi waan adda addaa mootummaa gargaaruun jimaa keenya kana. Aboo, biyya naniin sobe. Aboo, akkimmatti jiramu kun isinumaaf ta'a isin. Magaalaan teenya ta'awwadaa nu duraa onte. Akhii, furmaata yoonii fi roorroon bakka itti jirtu taate harka qaba balla qaba mootummaani. Nama waan kana gartee dalagaa jiru fuudhanii hagartee dooraara akka malee godhaa jiru fuudhanii hidhammaan galchine. Karaa jimaa keenyaa maaliif nuun banne? Maaliif fi akkana nu roorrisan yaa akhi? Ani carraa waa lama wanni nin silaa barbaadu ormarratti. Lameeni hanga furmaanni nurraa itti godhamutti hawaasni keenya firraa muka keenya kajimaa haadharra dhiisu hanga mootummaan furmaata itti nuu kennitu. Muka tokko osoo irraa murre dhiisuu tokko taanee sanbooda hiriira gabbaanee sagaleen teenya nuu dhageemuudha qabdi. Lammeeysa, muka keenya kajimaa waan irraa itti jiraachuu jirru guurree finnee qaama mootummaa dura ejjuun isa guurree haadharra gabbaa furmaata itti nuu kannaa gartee jechuun. Amma nurraa addaatte beelti nu fitte, hawaasni waan buluun dhabe, waan waan itti sadaqatan. Mee magaaluma tana laala akkatti jirtu. Jireenya ammaa, ruuzni kiiloon takka meeqa? Ruuzni kiiloon takka meeqa? Baastaan manni tokko meeqa? Mee jireenya ammaatiin waliin madaala. Namni beelaan dhumaa jira baadiyyaa fi magaalaadhaan. Maaliif akkana nu laalan yaa akhi? Hogguu uummata kana beeltii ajjeeftee fitte eenyu ka bulchuu yaa'an? Kanaaf sagaleen teenya tun nu dhageemuudha qabdi. Wanni nani haasawaa jiru meediyaa irratti dubbataa jira. Wanni na dura tattaa'u kun waan addunyaarra nama agarsiisu. Arma keessa jira ka daraaraa mootummaadhaa galchu. Wallaahi wa billaahi nuti dhumaa jira. Khalaas. Nurraa addaatti ammaan tan sagalee tiyya tana nu dhageemuu qabdi ammaasiis. Waan mataa kiyya qofaatii miti kun. Afaan hawaasaa ta'eeti kan hin dubbataa jiru. Baatii Ramadaanaa dura baatii meeqaan gabbee akaafee jireenyi keenya kanaa je'ee dubbadhee haasawee jira. Waan kana bulchaan bulchi gudina Harargee Bahaa aadde Miskiinis nu cal jette. Kanaannoo nu cal ja'an. Dhiiroo, yoo dogongara qabaanne dogongara kana sirreeffadhaa maaliif hin jenne? Dogongara sirreeffannee daandii xaliilii fi Daandii boruu Awwadaay ijoollee mana barnootaa keessaa guurratan. Waan kafalan dhabanii nama meeqaantamii oborraa eessa eessatti meeshaa guurratanii miskiinni gale Awwadaay keessa. Haaya akkana akki nuti itti jiru. Kaan makiinaa meeqaantamii harma dura guddina dura dhaabbata Ayizuuziin. Haaya wanni kuni kaantibaan magaalaa Awwadaay irraa fuudhe waan magaalaa qaraxatee gad dabarse. Achuma ammaasiis ka Oromiyaatiis ni qaraxate gad dabarse. Asuma adarumaa fi harawwee kana jidduudhatti qabeenyi uummata ol garagal. Egaa mee dilli hurroorroo maaluma yaa akhi? Bakka nuti seera jala bulla seeraan nu gubbaadha. Bakka rakkoo qabnu waan kana sirreessaa maanuuf nuun hin jennu. Qabeenyi keenya kun maaliif bakka itti nuun godhama? Kanaaf hogguu Ramadaanni haa ba'u takkaa Ramadaana kana keessa furmaata ammallee nuti iyyaa jirra yootti nuun kennamin iidarrattis sagalee teenya tajimaa dhageessisuu qabna. Namni haa keessa namni magaalaa baadiyyaan iidarratti qabeenyi keenya kajimaa nurraa itti roorrifamu jira. Iidarratti afaan tokkoon sagalee kan nu dhagartee qabna. Lammeessa nuti nagayaan gabbaanee mootummaan nu dubbisuudha qabdi hiriira. Irra wal mari'annee wallaahi beelaanii dhumu jira. Idda mana keessa beelti nu ajjeeftee ciciisnee dhumnurra gabbaanee dhumne irra nu wayya. Ta'u kun isinii. Hoo isiniin ta'uu kun. Sagalee tana amma arma qaamni mootummaa ka amma jiru amma itti haa himani. Amma dininitii mootummaa arma keessa ni jiru. Amma itti nu himuudha qaban. Nuun ta'uu kun. Yoo kana dhabne wallaahi rabbii keenyatti halkan qariiti halkan kun. Asii fi osoo Ramadaanni hin baan nama akkana nu beeleessuu deemu kan yoo nurraa taa'uu didan rabbi dachii jala rabbi isaan haa aansu. Dachii jala rabbi isaan haa aansu. Qajeelcha. Hawaasa kana malee ka bulchan kabiirootii jira akhi. Seerumaan bobbaanee galu jiraami. Jimaa keenya kana buqqifnee jaarsoodhatti karaa ija ginnaa kanatti firraa buqqisaa je'aniin jimaa kana buqqisaa gamanattiis kara galma shiiraa kanattiis armaan achi buqqisaa wali qabaniiti hawaasa irratti kana je'anii maal jeen kara gartee jaarsoo kana gaara kana ni gartaa je'een qaama mootummaatiin je'ee beek gaara kana dhakaa kana akkami qamadii jala facaafnaa jimaa kana arma jala eeguu dhaabne hidda isaatiin dhakaa kana jala cinaqata isin facaasaa qamadii tanaa koottaa nu garsiisaa je'een. Kanaaf nuti amma obsa fixanne hiriira gartee gabbaan as booda. Harka ol qabaa akhi. Harka ol qabdanii jimaan keenya nu eegamuu qabaami. Roorroon jimaarraa nurraa dhaabbachuu qaba. Sagalee tiyyatan ijoollee waa barreessituus harka kana godha. Harka kana gootanii qabeenya keenya kajimaarraa nurraa dhaabbachuu qabaamiin cunqursaan kun. Harka kana godha haya. Akkanuma qilleensa irra gallachisaa laa. Akkana gootanii nuti beelooynee jirra. Beeltiin ufittee jirti. Cunqursaan dhiibbaan jimaa keenyarraa dhaabbachuu qabaami. Akkana godha harka. Mallattoo diddaatiimi kun. Mootummaan haqa keenya kana nu eeguu qabdiimi. Mirgi keenya nu eegamuu qabaami. Jimaan keenya nu eegamuu qabaami. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Kadhaa teenya rabbi nu haa qeebalu. Du'aayi teenya rabbi nu haa qeebalu. Du'aayi teenya rabbi nu haa qeebalu. Namni rabbii fi guyyaa akhiraatti amantan wallaahi waan hin jeeqan sujuuda keessa kadhadha. Akka malee jirra wallaahi. Sujuuda keessa du'aayi waan kanaa kadhadha. Du'aayin amma isin hin dhaamman. Halkan qarii keessa jirra Ramadaana keessa jira. Mee karuma fadis kan achi deemaa karuma kanarra laala jimaa akka ta'u. Mee roorruma jimaadha jirtu kana naas hin jajinaa mee gabbaa halaala. Aboo maal jettan biyya teenya? Maal jettan? Idda takkatti iidarratti isa afaan tokkoon dubbanna iida booda yoo furmaanni waan kanan nuu kennamuu baate guyyaa jummaa armarraa dabarsinee hiriira arma gayyaa arma gabbaan. Taate moo hin taane kun? Taateemi?